فاستقم كما أمرت. Yaa ergaa kiyya akkuma ajajamte sabadhu jaa. وقال تعالى Ammallee Rabbiin ol ta'e ni jaa. إن الذين قالوا Ormeen jaan ربنا الله Rabbiin keenya Allaa jedhanii ثم استقاموا eeganaa diin irra kan dawaaman تتنزل عليهم الملائكة maleykaan hogguudha isaan du'an isaanirra buuti jaa. ألا تخافوا Hin sodaatinaa ولا تحزنوا ibiddaan nu tuqaa walaa taazanuu waan dalayni sawaaba sii dhabnaa fi si yaaddayna وأبشروا بالجنة التي jannataan كنتم gammada توعدون jannanni sunuu kan baallama godhamtan نحن أولياؤكم nuti tumsoo keeysani في الحياة الدنيا jiruu addunyaa keeysatti وفي الآخرة kunuu har'aas ولكم فيها isiniif jannata keeysatti ما تشتهي أنفسكم waan lubbuun teeysan feeteette ولكم فيها ما تدعون ammallee isiniif jannata keessa waan isin barbaaddaniitti heeyyattiiniya نزلا من غفور رحيم. Har'aas nu hojii jiran nuzulan haala diggisii isinii kurfeeffamte ta'een Rabbii Ghafuurur Rahiim ta'erraa. وقال تعالى Rabbiin ol ta'e ni jaa. إن الذين قالوا Ormeen jaan ربنا الله Rabbiin keenya Allaa warri jaanii ثم استقاموا eeganaa irratti dawaaman ولا خوف عليهم ibiddaan nu tuqaa irraa sodaan irratti hin taane ولا هم يحزنون sawaaba waan dalaynee dhabnaafis hin yaaddawan jaa. أولئك أصحاب الجنة Ormi kun warra jannataati. خالدين فيها Haala keessatti dawaamoo ta'aniin جزاء بما كانوا يعملون. galata waan dalagataniitiif jaa. وعن أبي عمرو وقيل أبي عمرو سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال قلت يا رسول Yaa ergamaa الله Rabbiitiin jeja. قل لي في الإسلام Mee islaaminaa tana keessa naan jii قولا jechiinsa tokko لا أسأل عنه أحدا غيرك. kaniin nama tokko irraan gaafanne si malee. قال Nabiin Rabbiin ijaaniin قل آمنت بالله Rabbi amane jii ثم استقم. eeganaa irratti dawaame. رواه مسلم. آية. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ergamaa Rabbii jaan قاربوا jidduureetti dalagaa وسددوا diin irratti dawaama واعلموا beekaa أنه shaaniin لن ينجو أحد منكم tokkoo isinirraa ta'e najaan baasu بعمله. tokkoon isinirraa ta'e dalagaa isaatiin najaan ba'u. قالوا ولا أنت يا رسول Atoo janii الله. yaa ergamaa Rabbii. قال Nabiin ni jaan ولا أنا ee anillaan jaan إلا أن يتغمدني الله برحمة منه yoo Rabbiin rahmata isarraa ta'e na sattare malee وفضل. hannaa isaatiin na sattare malee. رواه مسلم. Muslimii odeeyse. والمقاربة Muqaarabaa jechuun القصد الذي لا غلو فيه jidduureetti wasanaa bahiinsi keessa hin jirre ولا تقصير. gabaabbatiinsi keessa hin jirre. السداد Sidaad jechuun الاستقامة dawaaminsa والإصابة. gattamiinsa يتغمدني jechuun يلبسني na sattare jechuu ويسترني. tokkuma. قال العلماء Ulamaan jaan معنى الاستقامة maanaan istiqaamaa لزوم طاعة الله ta'aa تعالى. Rabbii qabachuudha jaan. قالوا Deebi'anii jaan ammaas وهي من جوامع الكلم isiin kalimaa takka tawaa hedduu walitti qabattu jaan وهي نظام الأمور. gurguddoo amriiti jaan. وبالله التوفيق. Gattamiinsi maanaa sii rabbumaaniya. باب التفكر Baaba kana gallallaalinsan dubbatan في عظيم مخلوقات الله gurguddaa تعالى Rabbiin uumee keessa وفناء الدنيا dhumiinsa addunyaadhaa وأهوال الآخرة cinqii aakhiraa وسائر أمورهما akkuma amroowwan isaan lameenii وتقصير النفس lubbuu gabaabsummaas وتهذيبها isiillee qulqulleessu وحملها isiillee kaasu على الاستقامة. dawaaminsa irratti. قال الله تعالى Rabbiin ol ta'e ni jaa قل yaa argaa kiyya jii إنما أعظكم بواحدة ani takkumattiin isin ajajajiin أن تقوموا لله takkittiin sun kun Rabbiif dhaabbachuu مثنى lamaan dhaabbattanuu وفرادا tokkoon dhaabbattanuu ثم تتفكرون. eeganaa gallallaaluudha ajiin. وقال تعالى Rabbiin ol ta'e ni jaa إن في خلق السماوات والأرض uuminsa samii dachii keessatti واختلاف الليل wal dhaba والنهار halkanii guyyaa keessatti لآيات لأولي waan Rabbiin الألباب ogeessaatti jaa warra aqlii akhiraa qabu. الذين يذكرون الله Isaan sun قياما orma Rabbi zakkaru jaa haala dhaabbataniin وقعودا haala ta'aniin وعلى haala جنوبهم ciisaniin. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Keessa akka tafakkura godhuu jira. ربنا ما خلقت هذا Haala باطلا. Jaaniin yaa rabbii keenya waan tana bilaashii waan uumne. سبحانك. Qulqullooyte. وقال تعالى: Aya. أفلا ينظرون إلى الإبل Sara gara gaalaan laalanii jira. كيف خلقت Akkatti uumamte. وإلى السماء Gama samii. كيف رفعت Akkatti ol fuudhamte. وإلى الجبال Gama dachii. Gama gaaraa. كيف نصبت Akkatti dhaabamte jira. وإلى الأرض Gama dachii. كيف سطحت. Akkatti bal'ifamte. فذكر Yaa argaa kiyya gorsi. إنما أنت Ati مذكر. Gorsaadha jeen. وقال Rabbiin تعالى: ol ta'e ni jira. أفلم يسيروا في الأرض Sa dachii keessa yaani. فينظروا. Hin laalanii. والآية في الباب كثيرة. Hedduudha. ومن الحديث حديث السابق الكيس من دار نفسه. Kaja'uufaadha. باب المبادرة. Baaba kana gama gaarii daddafuu fadiilaa isiin qabdu nuti dubbatanii. وحث Kaasummaas من توجه لخير nama kara khayrii garagalee على الإقبال عليه khayrii irra galagaruu irratti بالجد akkaan mirqaanaan من غير تردد. If duuba deddeebi'uu maletti. قال الله تعالى: Rabbiin ol ta'e ni jaa. فاستبقوا الخيرات. Khayrii wal doggomaa jaa. وقال تعالى: Rabbiin ol ta'e ni jaa. وسارعوا Horiyaa. إلى مغفرة من Gama waan hogguu ربكم isii dalaydan rabbi isinii araaramuu. وجنة Gama jannataa. عرضها السماوات Bal'inni isii والأرض akka bal'ina samii dachii kan ta'e jaa. أعدت Orma rabbi للمتقين. Sodaatee korfeeffamte jaa. وأما الأحاديث آية. فالأول عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم آية. قال: Nabiin akka jedhan. بادروا بالأعمال Dalagaa gaarii dalagachuu daddafaa jedhan. فتن Qabla fitanin osoo mokkorriin dhufne jedhan. كقطع الليل المظلم. Akka halkan dukkana keessa dabruun nama dhibutti nagaan keessa dabruun kan nama dhibu jallala. يصبح الرجل Namni ni مؤمنا bariisifata jedhan. ويمسي كافرا. Kaafira ta'ee dhiisifata jallala. ويمسي مؤمنا Muumina ta'ee dhiisifata. ويصبح Kaafira ta'ee كافرا. bariisifata jallala. يبيع دينه Amantii isaa gurgura. بعرض من Ooda الدنيا. Addunyaa irraa ta'etti. رواه مسلم. آية. الثاني عن أبي سروعة بكسر السين المهملة وفتحها عقبة بن حارث رضي الله عنه قال: آية. صليت وراء النبي صلى الله Sallallahu alaihi wasallam nabiyyi duubaanni salaatee je. بالمدينة Biyyoo Madiinaatti. العصر. عصري. فسلم. Duubani salaammatee je. ثم قام Eeganaani ka'ee je. مسرعا. Jarjaraa ta'a. فتغطى Tarkaanfachaa. رقاب الناس Morma namaa gubbaan. إلى بعد حجر نسائه. Gara garii mana beerasaa. ففزع الناس Namni ni rifatan je. بسرعته. Jarjara rasuulaa sunirraa. فخرج عليهم. Isaan irra gabbeeya. فرأى Ni arkeeya. أنهم Namni قد عجبوا ajaa'ibanii من سرعته. Jarjara isaarraa. قال: Duuba ni je. ذكرت شيئا من Bara تبر shay'ii muraa fiddaarraa taa'e takka yaadadheetiin عندنا. Nu bira ta jirtu. فكرهت Jibbee je. أن يحبسني. Isiin sun na qabu. فأمرت Guyyaa boru faamartu akkasii ajajee je. بقسمته. Hiraa je'eenii. رواه البخاري وفي رواية له: Khayri jajjaruu barbaachisa jechuudha. كنت خلفت في البيت Mana keessa ka dhiiseen ta'e je. تبرا Muraa fiddaadhaa. من الصدقة. Sadaqaa irraa tataate. فكرهت Nin jibbee je. أن أبيته. Amma na kiyya bulchuu. التبر Tibri jechuun قطع ذهب أو فضة. Akkanaa jedhan. الثالث عن جابر رضي الله عنه قال: Aya. قال رجل للنبي صلى الله Sallallahu alaihi wasallam gurbaan tokko nabiyyiin ni je. يوم أحد: Guyyaa Uhud. أرأيت Meenaa odeessii إن je. قتلت Yoo najjeefame. فأين أنا؟ Ana eessattiin ta'a je. قال: Nabiin rabbiin في jedhe. الجنة. Jannata seenta jedheen. قال: قاتمرات. Namichi kun ni jarbeyyan timiroowwan كن في يدي. Harka isaa keessa jirti. ثم قاتل Eeganaa ni lole. حتى قتل. Hanga ajjeefamutti. متفق عليه. آية. الرابع Aya. عن ابي هريره رضي الله عنه قال: جاء رجل الى النبي صلى الله Sallallahu alaihi wasallam kara nabiyyi dhufe. فقال: يا رسول Yaa ergamaa الله rabbii jeen. اي صدقه اعظم Mee sadaqaa irraa اجرا؟ tamtu sawaaba guddaadha jeen. قال: Nabiin ni jeniin. ان تصدق Ati sadaqatu. وانت صحيح. Haala fayyaa qabduun. شحيح. Lubbuun tee kannachuu irraa si doynoomtun. تخشى الفقر. Yoon kan nadhanii miskiina waa ka sodaattu. وتأمل الغنى. Yoon dhiifadhaniin duroomaa ka kajeeltu. ولا تمهل Sadaqaa boodanaasin. حتى إذا بلغت Hanga rooyin الحلقوم kokkee si geessutti. قلت لفلان كذا. Qulta lifulaanin. كذا أبلوف وأنا كان أجر خجت. ولفلان كذا. أبلوف وأنا كان أجر خجت. وقد كان لفلان. لقى أبلو سنف دالمي أنو خنتي لالا. متفق عليه. غافسين بودنا غافسين صدقان يجني وصلوا بنددو جلا ديدي خنتو. الحلقوم. حلقوم جتون. مجرى النفس. خرا فرياو. والمريء. مريء جوجا مو. مجرى الطعام والشراب. خرا نياتا دوغاتي ياوني مريء جن. حلقوم جوجا خرا فرات خرا لساني ولا دجتو. الخامس. أجرب الله.